ስቆሽሽ ሚያጠራኝ ጎድሏል ብሎ ማይተው እዝነቱን ከማደል ዳይማ ይሰስተው Nuti amma surprise laal dhufnee bar maali hoo booda wayyu. Malaaxaa surprise kam laalta maakiitii? Oh my goodness. Oh my goodness. Maaltu maali? Rifeensi maali maqaan? Maal jedhama? Keemikaalli rifeensi fixe sirraa? Of course. Innaan illaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Boru ganama kan shari'aatiin jirachuuf rifeensi kiyya akka keekaa keekni akkamii adda yaa keekni akkasii adda yaa rifeensi kiyya akkamii. Subhaanallah, subhaanallah, subhaanallah. Wanti hin beekne nama hin beektu jedhan. Wayi takkaa godhattee hin beektu ati? Takkaan godhanne an jiruu tiyya Ay keessatti. wandimee taballaak. Takkaan godhanne jiruu tiyya keessatti. Taraa taraa kan lammaffaa daqiiqaa 30 daqiiqaa like daqiiqaa 30 irra tursiiseetiin dhiqe naan jijjiirre itti deebi'eetiin daqiiqaa 30 irra. Mee akkuma sirratti hafe sanillee ijaa cufattu sanuma surprise godhi mee masawaatii kafalte. Ciccitee bar rifeensi maakii. Anguma san anguma san obboleessa kiyya ችግር የለውም muuziqaa itti bana ammas. Waaw harka dhadhaa. Okay, birraa baaseetiin dhufu. Jijjiiramni tokko hin jiru. Maal surprise akkana? Way maal ija qabadu hin jenne wallee ittiin banu. Ni hin jijjiiramne maaliif surprise godhe? Nagartu rifeensi akkana ture. Naqanni ani ammoo jooggaaniin si deebisa. Habstaa. Jookiin maal deebifta habibi maal jookiin deebifta malakkaa bunaatiin yoo sitti kennan jaalalli Na qabsiisi. Na qabsiisi. Laa sin qabsiisu, dhiifama dhiifama, wallaahi atis qabamuufis qabsiisuudhaafis ganaa yeroo dheeraa gaafata. So tanaafuu akkuma ganama kana onnee tiyya keessaa bahe jette san na baasuufi because waanii waan kana hin yaadne qofaaf. Rifeensi kiyya akkami? Garuu kiyyaan sirri naan tolchine. Hin tolchine. Rifeensi kiyya akkamati maal inni mana cirattee mullaajiin. Dhaabuma kiyyaan mana naa tolche. As ta'a. Areedaas. Bar waan an jedhe tokko man dhageettu bar maal jedhee si barreesse dheengatta. Dhaga'e bar arkee bar saniif hin deebisaa kan nu kiyya. Amantaa daa rifeensi kiyya akkam jettaa rabbii jedhi maal goote mee maaltu jijjiirame rifeensi kiyya akkam jette. Birraa hin gabaabse haa goofaree guutuu. Ilma namaa bar jaalalli rifeensa gurraacha boora goote kan keedhaa. Ani laal na dhagaye na dhagaye waan takkaan siima. Ifii kiyya akka ajaa'ibaatti hin tolchuu beeka. Garuu waan namni godhe nama jala follow godhuu hin barbaadu. Waan namni godhe godhuu hin barbaadu. Wallaahi. Qarshii shani silaa dhuma danda'a. Garuu narraan deemu ani. Haya boora godhuun feetuu miti diimesii koottu. Wallaahi. Ee. Ayyaa ati gammadi boruun dibadhaa okay. Indaa amma dibadhu arraa amma dibadhu akka ati gammadduuf. Ee dibadhu. Wallaahi. Wallaahi. Daates kun banaa tasaa ta'u. Wallaahi. Wallaahi. Okay. Eenyu namni aarif ni dhufa? Wallaahi waan kara brown kara brown haa gammaddu. Yeah. Areeda illee ni dibadha asillee. No, areedaa miti rifeensumicha barbaada. No, ani areedaas ni dibadha. Saayibni kiyya tokko areeda dibateet irraa bareedanii arge. As hanga xiqqaa kanaan dibadha. Areeda diimaa godhi kaa. Ha? Diimaa yoo ta'e. Isa diimaan godha. Barnarraan deemu haa rabbii ji'aan kana dura Jarmanii dibadhe niin beeka. Abboo akka ajaa'ibaa sirraa bareeda, akka ajaa'ibaa sirraa bareeda, akka ajaa'ibaatti fuula kan keeti waliin. Sa'aa tana gabbahee deemaatu ammaaya. Haa gammadduu godhiif jedhanii bar warri koomentiidha bar isin moo bar warri koomentiidha. Dawwalii fi gaafa duti brown fitee. Akkana kanuma gubbaa kanaan akkanatti bayaa waan ofii rifeensa kiyyaan niin jira gisee san booda niin malaa ta'isa. Arrumaan dibadha. Atumaaf jecha san meenuma gammadi kun akkaan yaadu fi akka kaan ni agarta. Dalagu. Okay. No, Mangistii. wallahi irraa ni bareeda. Qalamiin irraa ni bareeda. Osoo dibatee irraa ni bareeda qalamiin. Raawoo ijoollee teenya mee dhaqaa naa kadhadhaa. Na dhagee waan ofii too. No, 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 wallahi as biraan. Amma kun commentii dubbisuu eegalee kalaas homaa naan godhin. Homaa naan godhini. Homaa naan godhin. Please homaa naan godhin. Na dhagee. Kalaas commentii dubbistaami homaa naan godhin. Wallahi. Na dhagee hin dubbisu commentii. Niin dibadha jeemi. Awwa rabbi sun sodaadhuti ilaalgaa. Gastric natti hin kaasin waan ofiiti fi fuuna dhukkuba laal. Ijoolleen dawaa dhiiraa naa kanniteetiin jajjabaachuu jira, qaamni amma na jabaachuu jira. Promise, ganama yoon dibadhe yoo. Because sa'aan deemte amma. Wallahi Tescoon shopiileen cufaadha amma bakki irraa bitatan waan. Kalaas rakkoo hin qabu ganama dibadha. Atummaan gammadi, boru ganama sirriitti hin dibadha. Qirsi illee rifeensa yoo feete niin gabaabsaan ganarra yoo barbaadde. Garuu rifeensa kiyya hedduun gabaabsa. Sitti mul'atu malee. Na. No, gabaabsiin kana kana tolfadhu, kanneen bakka kana kana bakka kana. Asii fi as. As. Eh, kanneen kanneen malee akkanuma dhiisi, rakkoon qabu, bareeda akkana. Okay. Ganama kararra brown hin godhu. Ani ammoo takkaa kararra kiyya jijjiiree live seeneen hin beeku. Keessaaniin itti sii dawwala, san booda ofirraan jira. How about that? Akkamitti? No. Haya, haya. Maal qulqullina irraa bareeda. Ati maaf uftuu maaf uffanna jette barru waan tokko osoo hin godhin ofii kan keetii uf dabbartaa bar. Bakka ayyeen hin dibadha, okay bo. Commentii Sirna bareeda cufan banaa qulqullina commentii. dibatte. Commentii banaa, guys, come on. Moderatoronni warri commentii cufan banaa. Gaddiisaa. Gadhiisaa gaa'o. Wallahi yookaan moderator takka takkattiin isinirraa fudhadhanii beektan isin. Laal, deeggarto warri mana kan keetii, moderatorri mana kan keetii deeggartoota kiyya akka taate argitee miti? Irraa hin kaasaame amma. Wayin itti dhiisaa. Qo'ii fi commentii banuun hin danda'an. Nama cufees ni hin beekaame. Wallahi. Maybe networkiin is dhaabbachuu ni danda'ati bani. No. Eenyu godhe? Amma dhugaa ifiif harka baasi. Cufamu gubbaa kanaa sitti agarsiisa bar. No, wallahi keessa deemtee ni ilaalta. Moderator nama mute godhe, nama gad darbe maal maal. No, no, gisee commentii cufan hin argitu. Gisee nama mute godha. Bar chaarjiin fixuu ga'ee gaafadhu mee naan jedha. 17f. Wallahi 17f. Chaarjii fixuun kenne gaafadhu. Amma boruu taa'ina laale geelee. Maal jechaani oolte uummata irra? Akkaan waanjuu eeggachuu jirani. Uummanni bakka maaluma sii godha naan jedhanii wallahi naa waliin Kunuun jedhu. jecha rifeensa diimeeffachuu deema. Waan Uummanni barbaadu anumaa siif waliin hin yaadutti jiran. Amma laal Abaaboo siif hin erga. hagama ibsishaatii fi maakiidha uummanni hara baafate. Uummanni amma jechuudha laal xiyyaaftan ta'e tana yaadutti jiran, bakka hawwiin isaanii bakka maaluma sii godha. Okay, ayyee boru kararra jijjiirradha. Sanuma Iftaan yaadu. ammoo iftaan ammoo surprise qaba. Garuu listen, surprising na dhagaye waan ofii. Live irra ol hin baasu, hin postatu, ni qabaatta. How about that? Hin qamaana. Ni qabaattaa, surprise ni qabdaa, garuutu ol hin baasu miidiyaa irratti. We good? Ati maala dhoksita qoyyaan jaartii dhoksaati meeqaa faadhaan kana dhoksituu bati. Ani jaalalan beekuu siif hin jenne, ammoo jaalala sirraa hin barachuu jira. Live Maala irra maala si wajji haasa'u jiru. Maala dhoksita, maala dhoksita, an jaartii meeqa kana Nama dhoksita. 2000 na laalu jira. Nama 2000 irratti siin jiru jira. Argee bar, maala dhoksita. Yaa Rabbi. Bar kana kanatu iyyuu biraan nama fi ilaali. Gizee gizee hin jiraan miti, fiigi na godha bakka Ijji fiigi. namaa Fiigi. gaarii miti. Ijji namaa gaarii miti. Banii aadam sii galee akkuma kan Ijji namaa gaarii miti, kun surprise kooti kabar, ijji namaa gaarii miti ayinaa garuu surprise kooti bar. Asliin maal godhe qoy. Awoo yoo shopii yoo argate please brown naa bitii kun jee. Asliin maal jedhe. Na gubee namichi kun illee. Yoo si mijaa. Wallaahi kunoo asliin illee yoo jaartii biraa qabaate malee arguu qabna jedhaa jira. Yaa yani Asda Tesco. Abshir. Uno. Brown yaa. Diimaa otoo hin taane brown. Yaa. Kunoo ayya bilbilee. Asliin gallery naa guutaara. Haadha manaa qabaame, haadha manaa. Laal kun Haati explain manaa godhe. ajaja irra keessee. Haadha manaatii ajajee jiru jiraan saahibni. Wanti Oromoo as jirtaa geelee weezarii. Ati lammaffaadha, saniif si dhossaa. No, wallaahi. Eenyu siin jaakkana? Jala kana namni naan jedha hara garaa na gubuufi. Ani hin dhaga'u, abbaan barbaade. Osoo ummaan isaatu iyyuu dhuftee waan akkanaati naan jettee, haga isarraa waan takka arguutti ani nama. Aslii kiyya, galatoomi qaalii koo. Akkana akkanaa taatuun baraa barani kun. No, ani namanu ani jechuun hanga isarraa waan tokko argutti, yoo isarraa arge arge, hanga isarraa waan takka argutti neeva. Dibachuuf hin deemaa shiraayik. Kun olaa rifeensa kiyya akkuma agartu kana, amma rifeensa kana qalama saniin dibuu deema. Lubbuu, osoo qalami dibdee rifeensi kan keetu tokkoffaa laal sii bareeda, wal sii qixxaata, laal taata, laal abaaboo birraa. Ililli birraa. Awoo ayyee. Dibadheen beeku an sii hime kana duraas, yoo rifeensi kiyya waa ta'ee fi rifeensi kiyya lallaafaadha. Waan kaa lubbuu jala makkaadhoon badin. Ay, qorraatu jagnaa ta'e, maal taate, rabbi jedhiiti. Ganaa waa meeqan nu eeggata? Bosona seenuun nu eeggata, ilmoo horachuun nu eeggata, saba kanaaf, uummata kanaaf of kennuun nu eeggata, ilmoo teennaa jiraachuun nu eeggata. Bizuu nagar xiqqoo fillatiitii kenna, waa gudda jira, dildila guddatu jira. Hay, maal taate, jabaachuu qabda malee lubbuu. Hay. Kanaafuu jabinni Qalamii mataa sodaattee haa gana boottee jette, lubbuu maal taate, kana uummanni kun Jabinni kiyya qalama mataa dibachuun beekama jechuudha waan ofii. Jabinni kiyya qalama mataa dibachuudhaan beekama. Wama kamuu daffaruu qabdi bakka, wama kamiiyyuu. Wama kamiinuu waan ta'e kamittuu irratti iyyuu bakka daffaruu qabdi, bakka self confidence waan jedhamu isa horachuu qabdi. Self confidence, eh? I have to Yeah, have sure. that self confidence. Yaa. Okay. Haya. Uf ta'uu mataan isaatu bar qabeenya. Okay, amma giseen dibadhe ni gammaddaan. Akka gaariitti gammada, akka gaariitti. Akka Garuu waan the sa'aan deemtee jirtu shopping cuccufaa sa'aatan. Yoo micaan dhabee dhufe akkanarra laalle, okay? Itti Lubbuu, himne, bilbila itti himne, dhufaa jira. Promise jettee miti, promise kan keessan boruma itti geeffatta, rakkoo hin qabu. Boru hogguu sana Guys, akkaawuntiin kiyya kun haarayaa, namni na jala jirtan hundi keessanuu follow naa godhaani. Kabbor wannoodha. Namni gara haasawaa afaan si muru kun eenyu? Asli asli kan dhufta kana bichi maraate. Eenyu namni gara haasawaa afaan si muru kun amma? Namni dirqii si dhungatu ture eenyu? As gaddidoo. Urga gaafa si jaaladheeti maal akka ta'e hin beeku, akkanatti sa'a 24 akkanatti qara messengeraan naan dawwalle naa dawwalaa. Maqaa injiraa miti, maqaa garagaraa, lubbuu maali, waan akkas akkasii. Andaranii bar andaranii. Kana waan qabne hundi amma nama barbaadu eegalte. Ameerikaa, Awustiraaliyaa, Kanadaa, jaal, jaal Faadiloo. Messengera kiyya silaa si garsiisee bilbila. Ati maal jettarre, ati jaartii jabduuf duuba qabdu Kaasu. jettu. Oh, nan beektu barati jaarsa kee. Kuruu kun. Galatoomii. Kaasu. Jamuu kiyya, ulfaadha bibti. Nama takka jalaan kaasu. Kaasin jalaa. Bakka takkaan, bakka takkaan nam takka jalaan kaasu. Kaasin jalaa akkanallee jette. Hawwiitii yaa Faadiloo maakii ibsaa. Amma kun mataan diimeeffachuu deeme, jaartiin tiyyee hinaafte, silaa nama hinaafsisuu qabna malee inni naaf Yookaan dibadhu, yookaan yoo hin dibatini dhiisi, lubbuu, dhiisi. Akkasitti Ni kichitti dibadha. jennaan bakka waan ati gammadaa gootutu natti tola. Maal taate lubbuu, maal taate, rabbi, waan gammadaa gootu, yoo wanti tokko sin gammachiisu dhiisi, wallaahi hin godhini, dhiisi. Dhugaa siimuu. Dhugaa feetaa waan ofiiti. Wallaahi qalama diimaa gammachuu ta'e ati asi gammachiisuuf hin dibachaa jira malee ifii xiyyaana gammachiisee dibachuutti hin jiru. Tana beeku. Because takkaa dibadhee hin beeku. Narraa deemamoo narraa deemuu hin beeku. Garuu amma mikiyaa jettee dubbata, rabbii si ustaadho. Aslii kee, galatoomi qaalii namaa, ulfaadha biibii, shukran magassarti. Dooktar, akkamis salaam naan hin jenne, soddaa dhufe. As jala seenee guutakka illee assalaamu alaikum otoo naan hin jenne. Ayyee dooktar. Godhu san gadi baasuu qabaa uummata irratti. Sanuu odoo inni beeku. Wallahi anillee surprise waan addaa kana si qopheessee jira. Makii wajji yaade. Inshaallah waan addaa kana si Isaa wallahi, no, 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 it's not necessary. Okay? What? It's not barbaachisaa miti amma. Isinumaa umaa isinirraan eeggamu nutuma bakka don't worry. Laabsaa laaba. Kanaaf nuti walin yaadeera bar. Ah? Yee. Bakka takkaa fudhattan dhaxxanii surprise. Uffata aadaa san nu erguufi? Rakkoon qabu, uffata aadaa kamiin barbaadda, si erga. Uffata aadaa Harargee. Aadaa Harargee rakkoo hin qabu. Ka Arsii hon feetu lubbu ana Harargee miti bara Arsii da'an. Ka Arsii hon feetu Hin fedha. Baalee moo Arsii feeta? Lachuu tokkumaa ka Arsii uffanni dhiiraa. Ka Baalee Ka haati seenaa asliidhaaf hodhisiiftee kana siif godha ka asliin profile irraa qabu kana. Ajab lelee waan akkas tole nagar. Isa san sii godha. Bakka. By the way dheengadda gaafa sirba aadaa Arsii sirbite baay'ee qalbii kiyya hatte. Agartee? You see? Hin yaaddu naan jetta ani immoo yaadee agartee Facebook hundarra gaddisee view isaa agartee view nama namni meeqa akka daawwate viidiyoo sun. Yaa argitee miti bakka hin jiraa miti. Ani walumaa Facebookii kan keetiif TikTokii kan kee jala illee jiru sin Aslii Arsima bichaa jedhaa baraani. Agartee dooktar dooktar narraa dhorki gaati. Sii galee. Ati Maal narraa dhoggeettaa? Maal narraa dhorkeetta? Tooyi sirraa barbaada malee jibba kee hin qabu bar lubbuu. Kunoo ammas hiriyaan kiyya yoo arke ni fida. Arkee yoo fide kunoo ammaan dibadha. Amma dibadheetiin dhiqadhee sitti as ba'a. Shal godhe maal qaba silaa rifeensa cirachuu baadhe amma rifeensa kiyya qallaan hin cirree bar. Haaraa bareeda rifeensi kan kee. Hin ciree bar nin gabaabsee bar wallahi. Laa bareeda wallahi. Waan ciramee hin fakkaatu guys isin jijjiiramee jaalfatii lolaan waan natti hin jijjiiramne. Hay viidiyoo kiyya ka duraanii ilaali ka ammaa ilaali rifeensi takkaami wallahi nin gabaabse haafitti. Anumaa natti hin Garuu jijjiiramne. istaayiluma kiyyaa istaayila kana ciradha waan ta'eef isinitti waan jijjiirame hin fakkaatu. No, Doktar sirraa hin dhorka naan jee doktar kiyyaa onaa jiraadhu buli ati doktar ati haqa dubbattu hogguu kaanuu haquma dubbadhu dhuguma dubbadhu bakka silaa nama hinaafsisuu qabnu nama hinaaftee kun onnee ofiitii akkanatti kun akkana waliin jirra gaa doktar kiyya. Diqqashoo qannasee. Okay. Ee diqqashoo qannasee garuu homaa hin jijjiiramne anatti waan jijjiirame wayitu natti hin fakkaatu. Kaameeraa waan hin zoom fi godhe ammas. Faamilii taap taap godhaa 100,000 haa gallu. Taap godhaa. Gestii irra gestii miti qaaliiwwan kiyya silaan hin galchaa. Gastii miti guys gastii ta'ee namni ergataa irraa qaba. Gastii miti. Mana kana keessa dubartii jira? Akkam? Mana tama jirtu kana keessa dubartii jira? Mana kam? Mana tama jirtu kana keessa. Hin jirtu. Qeerroof qarree tiyyaa jira. Jajjabee. Qeerroof qarree. Hulgizee maan dirmijjaa wadafiit qadaamii. Koppilinkii kuma naqaamee jaallan kiyya galatoomaa wallahi. Ulfaadha. Qeerroof qarree jettee bar. Yes. Jaalattoota kiyya warra na kabaju warra an jaaladhu. Hiriyoottan kiyya waaheloota kiyya lammii tiyya ilmaan ayyaa. Aha as baantaa manaan keessa jiru keessa baantaa? Ee ka kamiirra manni ka biraa kam? An live kiyya waan baantun se as keessa qeerroo qeerroo jira qeerroo jira hin yaadin. Asiin qeerroo koo. Jechuun maggaarajaa kanatu iyyuu istaayilii shiita shamarran garagaraatiin wal fakkaatan shiita tokko tokko kan shamarranii kaleessa maggaarajaa biraa jala teetta hadha maggaarajaa biraa jala dheengaddas. Rabbi gizee darajaa tee ol fuudhee akkasii yeroo nama fidu. Rabbii kiyyaa. Maggaarajaan kun garuu dhiirumatu galcheemi. I don't know. Kaddaa maggaarajaa kun isumaa tolchee? Masrii irraa dhufte. Yeah, okay. Masrii irraa diizaayinaan dalagamtee dhufte. Jaartii qaba inni. Naan hin beeku. Namni gara garaa digdamii takka ababaa digdamii takka. Waan ofii torba. Hay nama dila kana keessaa ilillii akkamitti dhabna obboleeyyan kiyya nama torba qofa. Anyways kheyrumaaf eeyyee jaallan kiyya kheyrumaaf kheyrumaaf hin yaadina. Hiriyyaa kiyya tokkotu na bira jira. Naqa. Naa laalti naa agarti. Iyyaa Hoseen. Naaf ni agarti jira. Sii agarti eeqo. Waan ofiiti yoo. Kana hin Bahara keessaa ilbilee sii baafti. isin laaleeti naafaa jira beektaa kophaan. Bahara keessaa sii baasti. Maal jedha? Qaadhimaa naa laaltaahi dargaggeessaa. Ah, singiliidha. Singiliidha. Namoota digdamii wayii Meeqa jedha? Singilummaa keessa waggaa digdamii wahi lakkoofsisee jira amma. Maal Tun argamte ni beektaa? Allah, maasha Allah. Bareedaan. Akkam jettamee daawwa uummata kan qabu hanga amma. Miskiina garaa nama nyaataa.